Rabbi ta inni jee malee ta namni biraa jee hin taane. Wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ta isin feetan hin taatu ta Rabbi fedhe malee. Tanaaf yeroo hedduu makhluuqni hadafa isaa yookaan kaayoo isaa bikkaan gahuudhaaf tattaaffii godha. Kaayoo isaa san guyya 3 keessa godhuun qaba jaa, guyya 1 keessa godhuun qaba jaa, garuu hin danda'u. Yoo Rabbi azali katabeef malee. Guyyaa hanga murtaa'e keessatti waan akkanaa godhee keessaa bahuu qaba jaa. Guyyaa sanitti keessaan bahuu hin danda'u. Guyyaa je'e sanitti keessaa bahuu hin danda'u. Ta Rabbi azali katabe malee. Wanni cufti duuba gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala azali dabarse wanni takka godhuu hin danda'an. Waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: hal yanzuruuna illa saa'ata an ta'tiyahum baghta. Hal yanzuruuna sani eegani illa saa'ata, ay saa'ata alqiyaama, an ta'tiyahum isaanitti dhufuu, baghtatan ay faja'atan, dingatatti dagutti isaanit dhufuudha eeganiisa. Faqad jaa dhufee jira ashraaxuhaa, mallattoon isii immoo dhufte, namni itti dammaqu hin jiru. Mallattoon qiyaamaa argamte, namni dammaqee gartee annaa lahum idaa jaa'atuhum jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhikraahum. Idan waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: hal yanzuruuna maa yanzuruuna, hin eegan, wanni isaan eegan hin jirtu, illa saa'ata ay saa'atu alqiyaama an ta'tiyahum baghtatan. Dhuga wallah, anaa fi atilleen dagumatti akka isiin nu dhuftu eegu jirra. Duuti gartee sirrattaanaan qiyaama, qiyaama waan biraatii miti. Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi mallattoo qiyaamaarraa ani ergamuun mallattoo qiyaamaati jee, alaamaa qiyaamaarraa. Idan faqad jaa ashraaxuhaa, mallattoon qiyaamaa hedduu argame, walaakin eenyuutu gartee itti dammaqaree? Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal jee? Bu'istu ana wasaa'ati kahateyn, naafi qiyaan qiyaamaa akkana wal jala gartee wal jala jechuudha. Idan mallattoo qiyaamaarraa, alaamaa qiyaamaarraa, warri gartee duraan qullaa kophee malee deemu. Kophee malee warri deemu. Laal ajaa'ibaa bara. Alxufaatu al'uraat caalaatu yatataawwaluuna fil bunyaan. Re'ee tiisa. Gaala tiisa, loon tiisa, baadiyyaa keessaa. Kophee malee deema. Walaakin guyyaa keessaa argatanii magaalaa dhufanii magaalaa fooqii ijaaran. Haadhaa min alaamati alqiyaama. Waan jedhu gartee aalimni tokko kuni waan sirritti argamerraa gartee waan zaahira agarruu jedhe. Wahum ahlu baadiyyati, warra baadiyyaadhaa jee, xufaatul uraat alfuqaraa, miskiinota. Waqad tajallaa haadha al'amru, amriin tun argamtee jirtii jee. Eeysatti? Duwalu khaliijil arab, biyya arabaa tana keessatti argamtee jee. Amata meeqa dura? Gamana Hayila Sillaaseeti moo zamana kami? Zamana gartee mootummaan gartee Itoophiyaa tun Su'udii gargaaruu turte. Dhagaa waan takka hin qabne, ummata waan takka hin qabne, zamana Hayila Sillaaseedhaa ummata kan qaban. Waan takka hin qaban warri ulamaa'iin teenya ta zamana Hayila Sillaasee dhayxe yoo gartee gaafas achi dhayxe yoo si himte ni ajaa'ibda Su'udii tanarra. Miskiinummaa isii jechuudha. Miskiinummaa isii. Tanaaf yeroo hedduu ati gartee wayta agartu ummata kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dahaba gurraacha baaseef. Sigalee zahabul aswad jaaniin. Petrol, gaaza gartee beenziila ja'an kana Rabbi subhaana wa ta'ala baaseef. Bikkayyuu kunoo qotan, tujjaaran mootummaaf dhiyeessan, mootummaan fuutee gurgurtii. Tujjaaran magaala galanii fooqii ijaaran. Magaala galanii fooqii ijaaran. Wahaadaa min alaamatil qiyaama, waan rasuulli jeelaali salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ummanni kun warra baadiyyaa kopheen deemu, gaala jala deeman. Gaala jala deeman. Ajaa'iba duuba. Warra kana Rabbiin duniyaatti cabsee, warri kun magaala galee fooqii ajaa'ibaa ijaaran. Huccuu ofirraa jijjiiran, bareedan, kophees bareedduu uffatan akkadha. Sadaqa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, wamaa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyu yuuha. Hadha min khaliijil arab, kuni gartee biyya Arabaati. Ta biyya teenyaa darani duuba. Si galu jiraami? Tuni ta biyya Arabaati. Ta Rabbiin gartee gaaza kana baasee fi biyya hedduu, biitti faranjii hedduu gartee gaaza kana qaba. Biitti Arabaa hedduu gaaza kana qaba. Afrikaa tana keessa ni jira warri gaaza kana qabu. Ajaa'iba, ganamuu gartee gurguruu dandeessu. Addunyaarraa namni akkaan gaaza gartee addunyaarraa qabu tokkoffaa Ameerikaadha. Lammaffaan Raashiyaa, sadaffaan Suudii. Garuu biyyiti irra guddaan biyyaa qabeenyi isaanii maali dhumaa? Miskiina nyaachisuu irra dhumaa? Laa, waraana irra dhuma. Baajeta waraanaa irra dhuma. Baajeta waraanaa irra dhuma. Guyyatti gartee $700,000,000 faa gurguratan Awurooppatti. Fakkeenya Raashiyaa yoo fudhatte, 700,000,000 guyyatti gurguratti Awurooppatti. Ameerikaatti akkasii gurguratti. Suudiin akkasii gurguratti. Iraan gurgurattu wixinarra kaayan. Idan gaazni kun, beenziilli kun namayyu gartee gurguratee magaala galee fooqii ijaarrate. Haadaa min alaamatil qiyaama. Takka. Lammaffaa, mallattoo qiyaamaarraa, tawsiidul amri ilaa gayri aalihi. Amrii takka nama gartee haqatti hin godhannetti kannu. Nama haqatti hin qabne jechuun nama barnootatti hin qabu. Barnootaas itti hin qabu. Bilchinatti hin qabu. Laaladhu. هذا من علامة القيامة. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. إذا ضيعت الأمانة، أمانة ويتبد، فانتظر الساعة، ساعة قيامة إيجي، قيامة ملتو قيامة راي. إذا ضيعت الأمانة، أمانة ويتبد، أمانة بدون تنكمي. قال waan jaaniin: كيف إضاعتها؟ هاي بديسي سي أكم يا رسول الله؟ قال waan jee: إذا أسند الأمر إلى غير أهله. إذا أسند الأمر، ajajni tokko, waan takka, amriin takka nama haqatti hin godhannetti waytakannan، فانتظر الساعة. Namuu guruppii isaa, abalu feenaa, abalu feenaa, gamasii kanaa kana, خلاص. Tun akkanuma jirti addunyaarraa. Laaladhu, mootonni Afrikaa kunii fi mootonni adda addaa. Nama amrii isaanii godhu kiflii saddeetii miti, sagalii miti, torbaa yoo baratee wama barreessee dubbisuu beeynaan fuudhanii irra kaayan. Laalladhu, barnoota ittiin qabu manage godhuu hin danda'u. Waan baratteen gartee si gartee irra si kaayan, maal baratte, muuxannoo hangam qabda, maali wanni jaamaan jiru. Akkana lafti hammaatte, lafti badde. Duuba diinirraayis namni sila haqa godhatu in tahu. إذا ضيعت الأمانة, amaanaan akkana badde, amaana ati ganda tokko bulchuun amaana, nam lamaan deemuun amaana, amaana, amaanaa eegu jirta, amaanaa tana haqa isii eegu jirta. وهذا من علامة القيامة. Nama isiin hin malle fuutee irra kaa'uun من علامة القيامة. إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. إذن duuba gartee maal jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه waa'ee kana irratti? إنها ستأتي على الناس سنوات خداعات jee. Zamanaa dhufa jee, zamana gartee ajaa'ibaa. يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق. Zamana addaa. Mee usiituma laali, hadiisa kana laali, zamana amma nuti keessa jiru laali. بالله عليك, waan jedhu Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, zamana gartee kaan kaan ganu, gartee zamana hamaa. يصدق فيها الكاذب, ka keessa dhugoonfamu kijibaan, namni kijiba dubbatu akkas kuno waan sirrii jee itti mudi siin jaan, akhiiran taba keessaa ba'a. Laalladhu, amma paartii isaa deeggaruuf kijibaa, kijiban malee hin taatu siin ja'a. Taaktiikaa barre siyaasaadhaa xiqqoo gartee asirratti miidiyaa irra kijiba dubbattee, achi booda gartee isaanitti dhugaa himtaa siin ja'a. Mana duubatti hawaasa gartee mataa nyaata. Julli gartee ati agartu miidiyaan addunyaa kun irra guddaan أكثرهم كذاب, kijiba. Namuma waa isa isaa kannu, namuma isaa baajeta baasu waan isaanii afarsa. Gubbaarraa eenyu control godhee jira? Westernii laala, isaantu control godhee jira. Satalaayitii waa cufaan kakannuuf isaanii, isaantu qabee jira. Mataa gubbaa isaantu jira. Waan kana godhaa, kana godhaa, kana godhaa. Silaa seerri gaazexaa wayita jaan, journal wayita jaan, warra joornaalistiin kun kijibni hin jiru, wanni takka hin jiru. Akkasitti akka isaan itti baratan, bikka deemnutti haqa baafnaa, haqa morminaa, sigalee waa takkan tuqamanii mirgi isaanii maarreetu eegaa. Amma kadhaabni gartee isaan ga'u hin jiru, kazzaaba waa fudhatanii jechuudha. Tanaaf ويصدق فيها الكاذب, ka biyya bulchu kijibaa, mootii kijibaa, guddaa kijibaa, keessa jalaa'oo kadhaaba, kijibaa. Zamana gartee namni kijiba dubbatu dhuga dubbate jaan. Zamana gartee ويكذب فيها الصادق, namni dhugaa dubbate immoo kijibaa jaaniin, kijibaa, hattuu jaaniin. Nama dhugaa dubbate, ka dhugaa dubbate kijibaa ta'u, ka kijiba dubbate dhugaa ta'u, ka dhugaa dubbate kijibaa ta'u. هذا من علامة القيامة. Mallattoo alaamaa qiyaamaa irraa tuni jirti moo hin jirti? Sigalee mallattoo gartee alaamaa qiyaamaati. Alaamaa qiyaamaa gartee ta addaati jechuudha. Mee kuni gartee barsirri jira kana bikkayyuu seen. Siyaasaa keessa seeni. Miidiyaa keessa seeni. Miidiyaa keessa kana agarta. Siyaasaa keessa kana agarta. Bulchiinsa gartee keessa kana agarta. Jaarsaa jaartii keessa kana agarta. Warra wal jaalannaa wal fuudha jiru keessa kana agarta. Kijibaa. Yoo akkasitti inni kijibatti hafarse malee dhugaa yoo dubbate namantu isiilleen. Si galee? Tanaaf kijiba gartee jalaa gubbaan itti guutaa jechuudha. Hafarsee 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 kijibaan khalaas. هذا هو المصيبة. تناف يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن. Nama hattuu, nama ganuu amana. Kana siin jaa bar, namni naan amanu kana siin jaa, hattuu bar isaan lachuu. ويؤتمن فيها الخائن, khaa'ina, nama ganu, nama amanama, ayyaa nama jabaa bar jaan, isa bira kaayyadhu maallaqa jaan, maallaqni immoo kutee beekadhu baqa khalaas. Walii galanii jiran isaan, isaa amanamaa, ayyaa nama amanamaa, akka malee maallaqaanuu isa bira malee hin kaayyadhu, fidee bira kaayaa, kute maallaqni, waliin nyaatan jarri kaa jechuudha. 50 50 fudhatanii deeman. Isa bira kaayyadhu, guyyaa kaan maallaqni kee beektaa, hattuu seenee fudhate dukkaanaayisi, akkana ta'e baqa, maal goona gaa, koonnarraa fudhadhu gaa, na tumi koo fudhadhu sin jaa. Ati aanan ijoolleetiif gartee waa bituudhaaf dhuftee irraa fudhatta. Waa takka hin jiru, maallaqni kee humna hin qabdu, irraa fudhachuu hin dandeessu. Koonna jeesii fudhu gaa. Hin beeynu gaa, gaafa arganne sii kennina. Eessa harkata, yoom harkatanni? Si galee? Nama gartee qabu ka harkatu, gaafa harkanne sii kennina siin jau, irraa fudhachuu hin dandeessu. Akkana duuba gartee guruupii kanaa hedduu hattoota Afrikaa tana keessaas, biyya alaa kana keessaas, especially biyya gartee miskiina tana keessa warra akkanaa kanaa hedduu. Si galu jiraame? Sansalata gartee ati ciruu hin dandeenye kanaaf akkanaa hedduu, sansalata ati ciruu hin dandeenye. Si galu jira? Shanshalata ati ciruu hin dandeenye akkanaa hedduudha. Afrikaa tana keessa. ويؤتمن فيها الخائن, khaa'ina, hattuu, si galee, mujrima keessatti amana. Haa, amanamaa bar sin jaa. ويخون فيها الأمين, nama amanamaa moo kuni khaa'ina moo kuni moo kun namaa moo ja. وينطق فيها الرويبضة, ajaa'ibaa bar. وينطق فيها الرويبضة, kanamayyuu keessa dubbatu, namayyuu muftiidha. TikTok seeni, namuu muftii. TikTok irraa waan agarreerraa namayyuu gartee muftii ta'u tigalu jira. ومن العجائب, TikTok seenee asirra kana daqiiqaa dila kana taa'u, TikTokuma daqiiqa 3 waraabuu dadhabe, na diddee, hin beeku waan hin ta'e, sigalee na didde, niin seena jaa dadhabe, niin seena jaa dadhabe, hangaan seenu seenee baqa dadhabee siin jee, seenumaa'u baqa hin beeku, maalirraa akka ta'e hin beeku. Idan waan jedhu duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, mee ati alaamaa mallattoo qiyaamaa tanarraa laalate, alaamaa mallattoo qiyaamaarraa namni dhugaa dubbatu kijiba, ka kijiba dubbatu dhuga dubbata. Pa isin moo kijiba beeytaa jechuudhaan si qaxxaran bara ammaan tanaati. Warri gartee akbar aalu siyaasaa addunyaa tanarratti nama akkaan kijiba beeku, nama akkaan taktiika beeku, nama akkaan gartee nama amansiisu siin jaabar. Maaliin amansiifta? Dhagaa daabboo jettee amansiisu ati kijibaan hawaasa kana gartee dhukkee irraa kaasu.